Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mee adeeroo, dubbiin kalee takka na ajaa'ibsiifteetiin bara siyaame. Kalee gun gorsa jummaa duraa gun godhu, mee namni jaartiin aarsite ol ka'a jennaaniin manni guutuun ol ka'e. Ati ni teeyse hogguu san ol kaane. Bar na ajaa'ibsiifteetiin, dhiiroo dilanuma haati manaa isaa saalihaa jeetiin, barka waan gaariidhaa jee, ilmaa waan gaariin sirraa bare jeetiin bar siyaame. Sheekha, maaliif wayyaa qabaa? Mee na dhiisi. Mee na dhiisi, maaliif wayyaa qabaa? Hin taa'ee miti. Oliin ka'uu dadhabee. Namni wayyaa qabu ol ka'ee bar, hundi isaanii ol ka'an, na qofa hafe. Mee na dhiisi. Hee? Maali maali? Hay, maaliif teeyse ree? Banni teeyse kaagguu sani saniif hin jaa. Sheekha, oliin ka'uu dadhabee. Oliin ka'uu dadhabee. Dhagaa na dhooyteetiin mudhiitti jiruu na qabdu. Isaan inuu ni aarsitee ol ka'anii, ani oliin ka'uu dadhabee. Na dhooytee, dhagaa na dhooyte. Mudhiin na cabxee, san ol ka'uu dadhabe sheekha. Saniif ol ka'uu dadhabee. Maal Sheekha, maaliif wayyaa qabaa? Mee na dhiisi. Mee na dhiisi, maaliif wayyaa qabaa? Hin taa'ee miti. Oliin ka'uu dadhabee. Namni wayyaa qabu ol ka'ee bar, hundi isaanii ol ka'an, na qofa hafe. Mee na dhiisi. Hiihi, na dhooyte, dhagaan si dhooyte, haadha manaa dhagaan si dhee, alaamaa qiyaamaati. Hii?